Xiqqaa kun Dooktar Tanakaa guddaadha Abiy. Abiyyi qaraatiis hin qabu, barnootas hin qabu, doktorummaas hin qabu, waan takka hin qabu. Akkanuma if tottolchee movie diraamaa inni sila akka iyyuu cufatti madiraka irra bahee kaalchoon nama dha'uudha dalagaan isaa sila. Malee aangoo miti. Maaliif dandeettii bulchuu Abiyyi hin qabu. Tana jala murree walii himuu qabna jira keenya. Maaliif shooshaa nu godhee jira namichi. Namichi nu shawwadee jira. Doktorummaan jirre baafachuudhaan umrii gaafa nama umrii 13tti mana barnootaa dhaabee mana waraana dabalame eessaa karaa kamii inni doktora ta'ee dhufe. Kana hunda diraamaa nurra dalageeti Abiy nuus sobee, biyya ollaa sobee, addunyaa sobee, madaaliyaa fudhatee arraan tana huno sadarkaa kanaan nu geechu. Aboo Abiy Ahmad namticha kana Daani'el Kibret namicha jedhan kan if jalaa oofi. Daani'el Kibret waan akkanaa je, waan Oromoo hamtuu dubbate nurraa oofi namicha kana, waan amantii Muslimaa hamtuu dubbate oofi. Edaa nam nuti way beeynaa. Edaanuu namichi ifiifuu hin jiru edaa. Edaa Dooktar Tanakaadha Abiyyi way beeynaa nuti. Abiyyi jechuun Dooktar Tanakaa guddaa qanqalloo waa takka keessa hin jirre. He has no education, he has nothing. Waa takka barnoota hin qabu Abiyyi. Dhugaan isin himan. Ni kijiba. Yoo dhugaa taate ragaa xalayaa doktorummaa isaa PhD dalage yookaan doktoreetii dalage haa baasee nu garsiisu. Doktora ta'uu isaa. Kijibaan nu sobee, nu attaallalee, mansalaala nu godhatee, dhiiga qeerroo gubbaan tarkaanfatee, arraan tana Daani'el Kibratiitu isa ajajaa, karaa Daani'el Kibratiin Oromoo gurguratee Oromoo irratti, dhiiga Oromoo irratti allaagataa jira jechuudha. Eenyu? Abiy. Abiy Oromoo sobee, uummata Itoophiyaa guutuu sobee, doktorummaa hin qabne Doktor Abiyyiif hin je'ee. Doktorummaan akka safaatatti hin dhuftu. Namni doktora ta'u umrii isaa guutuu high school fixee kolleejii erga seene waggaa 10 baratee doktora ta'a. Hin jiru doktorummaan Abiy. Ni kijiba. Inni umurii 13 qaata waraana Baadimmaa fi Ruwaandaa olii gad deddeemu jira. So Abiyyi mataan isaa Doktor Tanakaa guddaadha. Kijibaadha. Namichi yoo movie actor ta'e malee, yoo if tottolchee movie actor ta'e malee, dhugaan isiniin jaa, Abiyyi biyya guddoo miti, qabalee takka bulchuu hin danda'u Abiyyi. Abiyyi qabalee takka bulchuu hin danda'u. Abiyyi nama kijiba arraba lamaan deema laal. Arraba dhadhaa deema, arraba dhadhaan deema. Self confidence hin qabu. Waa takka hin danda'u. Barnoota itti hin qabu. Waan barnoota itti hin qabne seenee kun arraan tana nu bocolee, nu boxaabbaxee, Rabbiin saaxila isa baase paarlaamaa irratti arraba. Kanaaf shawwadamnee jirra. Namichi Dooktar Tanakaa guddaadha. Namtichi barnootas hin qabu, kijibaan digirii afur shan qaba jedhanii gaafa announce godhan paarlaamaa irratti doktora digirii afur shan qaba jedhanii nu kijiban malee Abiyyiin digirii qabus hin qabu, umrii isaa mana waraanaa keessa fixe. Ni kijiba. Haa baasu xalayaa ragaa. Xalayaa inni doktorummaa dalage haa nu gabbaasu dura. Akkana nu shawwade namicha qabalee takka bulchuu hin dandeenye. Inni foormiin isaa akka iyyuu cufaafatti madiraka irra bahee kaalchoon nama dha'uudha. Isaa waan akkasii irraa bareeda. Yoo barbaade paastarii faa ta'u, takka movie actor ta'u, waan akkanaati malee polotikaa hin beeku Abiyyi. Abiyyi seenaa Oromoo hin beeku. Polotikaa Itoophiyaa waa takka hin beeku. Daaneel Kibratiin marii haa galgalaa ganam. Mee maaliin jaarraan tan arra maaliin dubbadha, maaliin barreessa jee Daaneel Kibratiin gaafate jechuudha. So kanaaf Abiyyiin Dooktor Tanakaa guddaadha, nu shawwadee jira. Tana Oromoon hundi beekuu qabdi. We don't care. Laal. Dimokiraasiidha. Abbaa feete qeeqe, abbaa feete dhiisi, keessattuu nama siin deemu dhugaa san itti himuu qabdaa jechuudha. So gama dubbii ijoo teenya gisee dhufu. Abiyyiin diraamaan inni nurra dalage, namni biyya tana jiisuuf deemaa jiru number one Abiyyii fi itti aanee Daani'el Kibrati. Daani'el Kibrat dheengadda maal je'e? Gaafa Abiyyi lafa raffisanii Zinnaash siree gubbaa raffisan maal je'e dubbate Daani'el Kibrat? Qaba waan san hudhaa qabnee nama waan kana godhe feena je'aniiti, within 3 days namtichi waan san godhe nama Daani'el Kibratii fi Abiyyi wajji footoo ka'e. Diraamaa nurra dalaganii Itoophiyaa Miidiyaa Eejensii irratti footoo Abiyyi beekaa tolchanii akkas godhanii siistamaan namicha achirraa kaasanii arra Daani'el Kibrat shuuman. Osoo ummanni paarlaamaa mormuu, osoo ummanni paarlaamaa dura dhaabbatu, ka sagaleen hin guutin, arraan tana Itoophiyaa Pirees Eejensii irratti maaliif Daani'el Kibrat shuuman? So dubbii dheengadda. Dubbii dheengadda Abiyyi sireerraa buusanii lafa raffisuu harka Abiyyii fi harka Daani'el Kibreti diraamaadha jechuudha. Akkanatti hubadhaa jira keenya. Gurbaan dheengadda footoo Abiyyi killilii mircaa boordii haarawa ammaa je'ee wanni irratti maxxanse sun kijiba, sun diraamaa Daani'el Kibratii fi Abiy dalagan jechuudha. Eenyu maal gochuudhaaf? Uummata dogoggorsanii maqaa muummicha ministeeraa bade jedhanii aangoorraa namicha kaasanii Daani'el Kibrat fiduuf jechuudha. Arra Daani'el Kibrat maaliif bakka miidiyaa tana barbaachise jara keenya? Dubbii tana dubbii safaaxaa hin seeyina. Dubbii tana akka laaftutti hin fudhannu. Miidiyaan Itoophiyaa hundi control ta'ee jira. Miidiyaa haga tokko qofa ka control hin ta'in, ka dadhaban, ka akka OMN kana fa'a. Ka akkanaa kana eenyu danda'a? Nama akka Daani'el Kibratii danda'a jechuudhaan diraamaa dalaganii dheengadda Abiyyi lafa raffisanii jaartii sireerra kaa'anii sababa san gochuudhaan gurbaa san achirraa kaasanii Daani'el arra shuuman jechuudha. Ka sagaleen hin guutin, ka sagaleen hin dabarin. Maaliif? Miidiyaan is a powerful. Miidiyaan mootummaadha. Biyya tanatti miidiyaan mootummaan sadii, afuraffaan miidiyaadha. Miidiyaan sagalee ummataa, ummataaf waa dabarsu akka mootummatti ilaalama. Kanaaf arra Daani'el Kibrat bakka tanarra shuumame jechuudha. Maal gochuudhaaf? Warra akka OMN-tiin cufsiisa jechuudhaaf shuumame jechuudha arraan tana. Daani'el Kibrat namuma dheengadda masgiida gubsiise. Daani'el Kibrat kan namuma dheengadda afaan Oromootiin akkamitti qaddasama nuun jechaa ture. Inni namuma dheengadda Naazireet akkamitti Adaamaa tahaa Jesus ja'a ka jedhu namicha jedhe. Nama Oromoof tuffii hagana qabu. Nama ammaan tana jedhee makmaaksa keessa dheengadda Daani'el Kibret obboleessi guddaan gabareedha jedheeti Lammaa Magarsa quba laatee xiqqaan tokkaashiidha jedhee Oromoo Wallaggaa ficcisiisaa jiru, barattoota Oromoo naannoo Amaaraa ficcisiisaa jiru, ka Gujiirra ficcisiisaa jiru, Daani'el Kibret mataa isaa Abiyyiin ficcisiisaa jira jechuudha. Fakkeenya bareedaa nu kanneen gaafa lola Xaaliyaan obboleeyyan abbaan isaanii du'eeti ijoolleen haftee ijoolleen sun guddaan didee xiqqaan fudhatee xiqqaan sun tokkaashiidha jedhe. Arraan tana namicha kanaatu, namicha akkana jibbaa Oromoof qabu, jibbaa amantii Muslimaa qabuutu arraan tana press miidiyaa irratti ta'e aangoon kannamteef. Sila arra Daani'el Kibret Qaallittii mana hidhaa seenuu qaba. Namoonni sababaa amantiitiin du'an, charchii irratti ka gubate, qabeenya Oromoo ka naannoo Amaara gubate, qabeenya Muslimaa gubate hunda ka itti gaafatamu Daani'el Kibreti isaaf Abiyyi. Gaafa masgiinni afur gubate Abiyyiin maxragaa fudhatee bunnaa beetii duraa fi bakka taaksii taraarraa biiraa fi kondom xaraguu ture. Nin kijibee? Maxragaa fudhatee inni istiriita irra deemeeti ka masgiinni rabbii fi quraanni gubate kondomii fi qaruuraa biiraa xaraguu ture maxragaa haxooytu fudhatee. What a shame! Maal leaderiin akkana? Maal leaderiin qushaasha qushaasha naanneessu? Sinii galee? So nama ummanni kun arraan tana masgiida gubatees tahe, qabeenya Muslimaa gubate tahe, ummata lubbuu dila bahaa jirtu kana silaa namni itti gaafatamu, silaa namni mana hidhaa seenuu qabu Daani'el Kibreti malee ka aangoon ida'amtuuf miti. Kanaafuu Oromiyaanis Itoophiyaanis diigamuuf deemaa jirti. Eenyuun? Abiyyii fi Daani'el Kibretiin. Daani'el Kibret wanni gara aangoo pireesii Itoophiyaa irra dhufeef, itti gaafatamaa ta'eef, sagalee teessan isin dhaamsuuf malee waan biraatii miti. Shawwadamnee jira. Dheengadda tooftaa laala. Dheengadda Abiyyi sireerraa kuffisanii lafa raffisaniiti. Oo kun namichi namni muummicha ministeeraa lafa raffise aangoo irraa koo qaba jedhanii fire godhanii warra ni kijibanii bar, namni isaan fire godhanii jiru bar. Tooftaa bar. Fire godhanii ha san booda arraan tana Daani'el Kibrat shuuman jechuudha. Jara keenya, dhugaan isin hima. Abiyyi nama biyyaa miti, qabalee takka bulchuu danda'uu miti. Itoophiyaa jiigu jira. Itoophiyaa dreamii Abiyyi keessaan namicha dhamaasanii dhama'ee yookaan innummaanuu nafxanyaadha. Isinii galee? Dhamaasanii dhamaasanii dhama'eeti ummata Daani'el Kibraffaan Itoophiyaaf hin fedhan tolchuudhaaf.